kiyyan taha yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Alhamdulillaahi yaa Rabbii ol taha kan diin kee qabatee obboleeyyan taha yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Bakka bakkaa fidee Rabbii waliin gaha Rabbii wal jaalatee obboleeyyan taha du'aa jiruun taatuu namni addaan baha yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjin nyaatee wajjin dhugee wajjin hin bobbaha wajjin malee jiruun rakkoo itti taha jiruun duniyaadhaa addaan nama dhaha yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Rabbiif wal jaalachuu rabbiif wal qabachuu maaltu isa gaha hamtuurraa wal dhorkee qeeyra wajjin baha rabbiif wal jaalachuu maaltu isa gaha hanga wal jaalatus namni addaan baha waggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Fakkeenya gurguddaa majliisaan naa taha bakka bakkaa dhufee ilmiif hojii taha rakkoo beelaa dheebuu wajjiin mala dhaha ilmaan haadhaa caalaa jarri waliif naha akka feete taatus namni addaan baha yoggaa adda bahuu. Akkam jeetiin achi as yaadde jecha tokko kadhee gadda naan jee onnee na tuqe. Nuti gaaddisa keessaa deemnus naan jee Ustaaz Amiiri bakka jirutti illee gaaddisuma walaakin onnee guutuudhaan gaaddisa Islaamaatiif hojjedhaadha waa'ee jireenya keessanii hin yaadinaa jee nu jira. Jechuun osoo waa takka illee namaa godhuu baate jecha nama quubsu gartee ni mi'aawa. Galtee? Kanaaf bakki isin deemtanitti rabbi isin haa milkeessu. Sufyaan ibn Abdullaahi Thaqafi wayta rasuula rabbiitiin jedhe yaa rasuula rabbii naa dhaami. Rasuulli maal jedheen qul aamantu billaahi thumma istaqim. Kan isin dhaamu bahara kufritti deemuu jirtanii bakka kufrii fi bahara kufrii keessatti deemtan san keessatti istiqaama da'waa keessan bahina. Bakka jirtanitti ولو دقيقة واحدة في اليوم ساعة واحدة ساعة takkallee guyyaa keessatti haa taatu diinaa rabbi khaddamaa isin kan isin dhaama. Garuu obboleeyyan keenya kanaan addaan bahuun gammachuu taatullee har'a garuu wara'uu baay'eedha nama gaddisiisa. Waan hin ja'ullee hin beeku. Amiir irraa garuu hedduun wal qabee akka gaaddisa Islaamaatti waliin nu qabee deemuu keenyaaf baay'ee haa galatoomuu garuu har'a baay'eedha na gaddisiisa gammachuun fi gaddii wal keessa natti ta'ee galatoomaa. Assalaamu alaikum. Amiir jechuun ammoo isa waan inni ibsuuf hin qabu, waan inni isaan ibsu hin qabu bakka guddaa na biraa qaba. Akkasuma uummata Islaamaa biraa illee waan guddaa qaba jechuudha. Wallaahi waan biraan jiru rabbi karaa milkii isaaniif haa godhu achitti illee rabbi isaaniif bakka kheyrii isaan haa qubsiisuun jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri Naayiroobii galatooma alaa du'aa illee nu godha. Du'aa immoo isin irraanfadhu du'aa'ii teenya sannaa jabeessaa bikka san milkii hedduu irraa harkanii isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Tole, itti aansuudhaan gaa badhaasa jammaa gaaddisa Islaamaarraa qophaa'e akka waliigalaatti Amiiriif kana gumaachanii kunilleen isa madaaluu baatu garuu immoo guyyaa har'aa kanaaf akka qullaa addan baane jennee kana qabannee dhufne Ustaaz Amiir falyatafaddal mashkuura wa ma'juura. Gaaddisa Islaamaa Gaaddisa Islaamaa Gaaddisa Islaamaa Gaaddisa Islaamaa Gaaddisni Islaamaa madda beekumsaati beekaa fi hayyoota barfiidee walitti isin biraan gahaa barnoota amantii alima gustaatan bakka jirtanitti. Walitti qabu barcufaa muslimaa barsiisee amantii yaadachiisaa nama ilmi walii qabee nagama nagama. Isaanuu dhihaysa gaaddisa Islaamaa. Waan haarawaa uumuu hoggayyuu kayyoonsa lafee cinqate yaada burqisiisa namatti mul'atu bar laffaatiin isaa waan bilchaatee fide hawaasa dhiyeessa. Gaaddisa Islaamaa Gaaddisa Islaamaa Gaaddisni Islaamaa madda beekumsaati beekaa fi hayyoota barfiidee walitti isin biraan gahaa barnoota amantii alima gustaatan bakka jirtanitti. Hirribni hin mo'u nama kaayyoo qabu firii uuma malee mukniinis hin cabu ofiif aduu harka namaaf gaaddisa isaa gaaddisni Islaamaa tanaaf nu feesisa.